Naagoon isin jee. Abdi. Deemboo tana mu'amatee dura nu deemini. Dhaabbadhu dhaabbadhu abdi. Ba'ee sitti keessa. Dhaabbadhu abdi kasii miti. Khalas. Isin amma surprise godhu Kana waan waa'ee tokko dhabe. Kana deemu. Haruuza qaali deemu. Dhaabbadhu kana dhaqee qaatti yoo. Waan isii qophaa'ee guban qabduumi. Raafuun qophaa'e. Eegaa isiin kun qabdu eegaloo eegaloo. Isin surprise godhatee Eegaloo guurree Kana waan yaa. riyaala 200. Dhaabbadhu haa. Kabajaa ofuuf waan isin haa gootu. Proogiraamni keenya adda hin cinne. Akkanaa fi hordoftootaa fi kabajamtoota keenya waan hin balleessees anaatu tolcha. Anaatu tolcha. Dhiifama kana kaasmaanis Sumayyaa fi Khaalifaanis. Akkanuma isin warri shamarranii maaliif dhiira tana shari'aa ayyameef hin se'a. Waan keessatti Anaatu tolcha ammallee ani sapiraayisii duniyaa fi hin amanne aruuzuma Khaalidi. Khaalid aruuzuma irratti. Amma gaa gammachuu wayi gammachuu irratti turaa kana hin hame haa biyyee gurraa miti. Annafa tolchita jeetii yaadee. Waan hin tolche waan hin balleesse deebisee jira tolche. Dhiifama wajjin. Halas deebisee jira wanni hafanii jirti. Kunoo waan hin balleesse deebisaatiin jira daawwattoota keenya akka isin natti hin fanne hordoftoonni keenyaa fi daawwattoonni keenyaas asumaan akka nu daawwattanii hanqaduma sagantaa keenya faana turtan isin gaafannaa. Sapiraayisiin duniyaa ganaa. Zalaalamati waa hundi tokko Osoo yoo affeerraa jette Darsuma kana qabu. Aruuza kaani jeetumaan nama geerota hanqaan beeku yaame nama waliin godheeti yaamaatee akkana gammachuu xiyyaraa goote immoo. Sapiraayiziidha. Kaansilaa. Sooshaal miidiyaa irra dhabuun bu'uuraaf yaanii daawwattoota tanaan na raarsuuti hordoftoota daawwattoota keenyaa tana guban qabu tanaan ni jiraami. Waan guddaan isarraa barbaada malee akkanatti aruuza Khaalidii jee akkanumatti odoon ittiin qophaa'in qophii barbaaddi. Sangaan qala. La qophii barbaaddi. Gammachuu duniyaan dhaltee guyyaa hanqanaa irra baatiin lameen si irraa kanaan godhaa fi yoo keetu taate silaa waa hedduu bu'aa guddaa sirraa barbaada. Anis tolfadhe. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya. Gajjaa kan deddeebi'udha. Isin tuni isin tuni Gajjaa. dhalteeti isin tuni dhalteeti ulmaa jirti. Saniifuu har'a jechuun ulma baasii. Ulma baasii ani ittiin himne. Akkana jee tanaa sin si godha jee ittiin himne. Saniifuu yaada kana naa dhufaa yaa ulma baasiiti. Akkana ulma baasii godha jeetis ittiin himne isinis quban qabdu. Yaada kana anis ijaazaadha manan jira. Iidaa namuutu ijaaza mana jirtanii. Saayibboota guyyaas na bira jiranii na bira qamatii dhufanii saniifuu guyyaa isaan na bira dhufan kana isaan afeeree saayibboota guyyaa qamaatiitti jechuudha. Iidoo hojii goona kottaa jee yaameetiin akkasitti jechuudha isii ulma baasii sapiraayizii kana ulma baasii diyyee godhee. Sapiraayizii xiqqaadha. Osoo akkasitti wanni isii itti qophaa'u isiidhaan akka isii nama affeerrattu jechuun tahin anumaatiif nyaata kana qopheessee sapiraayizii kana anumaaf Khaalidiitu godhe. Akkasumatti hordoftoota kabajamtoota keenya keessummaalleen hedduudha. Akkasumatti haa Nama ganaa- galatoomu. nama ganaa kan Haa galatoomu nama hedduu jira jechuudha. Nuti walakkaa dhaabbachuu jirra malee nama hedduu mana guyyaan isiidha. Ni beektanii baga itti isiniin ga'e Iid Mubaarak isin jecha. Akkasumatti Sumayyaallee Khaalidillee hundi isaaniitu warreen mana keenya keessatti argamanii fi daawwattoonni kiyyalleen akkasumatti galatoomaan isiniin jecha. Amma dhugumatti sapiraayisii kiyya. Uffadhaan qophii ta'e jabeera. Ayyoo. Maal sapiraayisii na godhe? Ani sapiraayizii godhe. Bishaan ma sapiraayisii na godhe? Maa bishaan maa Bishaan bishaan. maa bishaan. Mee sapiraayisii? Ma- Mee kannaan. Kannaan. Mee. Kannaan siin bita. Keekaa fi hundinuu. Maal surprise na godhe? Hablaasiin surprise. Ati itti ni gammadda. Maal na godhe? Bishaan Nu barbaachisee deebiifne kan. Kana ganda namaa hunda ga'e kana lama nama akka. Kannaan maqaa biyyaa godhe. Tamam. Surprise Wanti yoo akka barbaadan. dheetaatti beeku kun nu barbaachisu Ilaala jechuudha. an nyaata. Itti Guyyaa gammadda. ganda namaa hunda ga'e. Walumaa galatti- Nyaata kiyya garaa guutallee hin gala. Mee surprise. Pirogiraama akka hojjenne keeka pirogiraamaan yoo hojjenne itti ni gammadda. Obboleessa kiyya keekatti hin gammadu. Keekaa guyyaan iidaa mana namaa hunda ga'e isin nyaadhaa. Mee surprise itti na gootan kan duriyaa jettanii daruuri surprise itti yaaduu qaba. Maal fedhe? Maal feeta? Mee maal surprise na godhe ree? Duniyaan surprise godhee yaani kennamme akkanumatti aywa. Sapiraayizii ta'uu Sapiraayizii nu kunneen hin ga'u nuti itti yaadnee fidne. Ga'u yoo kun maal qaba wayyaa Uumamamu boo eega dhaggeessiftuu as baatee daawwattoota keetiin sagantaa hin jenne bakki isin hin geenye jenne Hamma ati deemee deemee mucaa sallaa. Mucaa sanii jira mucaa keenya hamma lalu isaan qa'a. Dabii laal. Yaada tokkoon biraan keessatti dalagaa achumaa viidiyoo naasee tammaaf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa deebi'ee dhufeetiin jira. Maaliin deebite abdii karaa mucaatiin ichi erge akkasumas dhageettanii jirtanii. Yaada tokkoon naa dhufe asuma irratti piraankiin irratti dalagisan piraankii irratti dalagu deemtee mucaa qabiin jeeni. Sanumaafuu piraankii irratti dalagu deema. Naqumaa wanni ol guurrattee teessu hin jirtu fi guurii deemii ja'an jechuudha. Inni egaa naa qopheessee namni wanni xiqqoollee wanni namni namaaf qophooyte kabaja qabdi. Yaani yaadaan kana keessatti ibsi jirallee argattanii jirtan naa godhee jira maashaallah. Yaa ma yeroo sharaaba gad naqa kanaa itti kanna jeete. Amala hafuuraa asi godhani. Awa kana Samiiraan gadi akkati dib na goote ulee lafatti. Akkasumatti hordoftoota kabajamtoota keenya kottu guurradhu deemii jeetiin piraankiin irratti dalagu deema. Jennaan amma dhufee dhagaa dhiisi laata. Dhiisi dhufee isa piraankii amma Guurradhu deemii jaa waliin piraankii irratti dalagee piraankii yoo Dhiisi. dalagu gootan isin weetaniif sabana keessa. Dhiisi. Sanumaafuu guurradhu deemii an kanarraa hin hajaa qabaa Amma jeetiin dhibba- kannaa teetii fi atus walumaan guurradhaa deemaa jeetiin abdii aarsee bum godha. Haydi ilaala laala tun piraankii jira keenya itti malee. Laati wal lolin Itti yaadnee itti deemi itti yaadnee waan kana Gataa inaafi Khaalid wal lolu teenya Khaalid bakka tanarraan ga'e. Mee jennaan na dhiisi amma amma kana Piraankii inni irra dalagee irra daleynaa. Amma qophaa'ee abdi makkuma dhugaatti haraa waa kana ni fuudhee faffacaasa. Kana qumaamaa gurra deemii ni anaaf laamaan na goote jeetiin piraankii irra dalagaa. Daawwattoota keenya piraankii irra dalagu deema naaf. Torbaan guutuutti yaadne waan kana torbaan guutuutti yaadne. Sapiraayisii guyyaa jimmataa guutamaa. Anamma piraank waan ittiin piraank waan ittiin. Akkasii siin walitti gaanii jalaa fashalleessee siin dhiisu viidiyoo tana sooshaal miidiyaa irratti hin gadhiisu. Fi fuudhu abdi Haalli gaamaritti nu aarsi. Awwa taa'e. Taa'e kaati. Haalli Nu dhiisi kaati yoo jennaatiin hima pira awwa. Maal jirtu sun? Maali miti yaa. Mucaan jira moo kam? Maal jirtu jirtu sun? Ani makkii siin jeeti. Ati immoo duniyaa jettee kanaaf jettee lafa hojjeta. An bishaan waan hin dhuguu dhabe. Waan hin dhuguu dhabe. Beebsii 100 waan guurtee deemtu waan hin dhuguu dhabe gurra deemi. Sapiraayisii ta'e fi atuu samii ba'a. Kalaas. La samii ba'an siin jedhe. An akka qaqqabin. Na qaqqabin fadhu kalaas dirqiidha. Naan godhin dirqiidha. Mee na gabbaasi. Mee haala gabbaasu. Dirqiidhaan fadhu. Mee haalli koomee ni dura. Naan godhin uffuu waan itti naa godhu. Ati nama guddaa nama hedduu kana irratti kamitti beeksii haala qabdee sapiraayisii godhattee na qaanyeessi. Ati gabbaa kaati. Yoo na arrabsiisu bara dhufte tuqa. Waan nuti sapiraayisii isii nuti isii qopheessinu isii qopheessinu osoo gara jirti haaloo tutti dhiisna. Keessumaa hedduu kana irratti kamitti na xiqqeessa kana bishaan wal qabdee mee maal naa qopheessi maal naa qopheessi. Hin qopheessuusi. Anaaf laatee fi disiis ufuuf narraa gabbeessi hin jeboo akkami keessumaa hedduu kana irra na xiqqeessa mee haala gubbaan kusi gubbaa tuqee quban irraa kaawlaa siin na tumsiisa. Dhaabbata qofaati. Siin na tumsiisa. Akkamiin namarra na xiqqeessa karaa sapiraayisii itti godhe siin jee hin qaqqabin moo hin qaqqabin hin qabin hin qabin laa ma isin dalda isin na keettani gurbaan kun akkana ta'u na dhiisi mee haala laa wama fedhe san fida laa howwaa kee gurra deemi sapiraayisii ta'e samii geeffadhu hoo gurra deemi samii geeffadhu samii. Kanarraa fudhataan yoon akka namarratti kana silaa biddeen qaanyeesse kana si qaanyeesse osoo siin jee. Haa gabboon dura gabbaa isaa akkamiin na qaanyeesse nama hiriyaa kiyya irratti. Piraank piraank. Piraank. Lala ni kabalatti ma anti aye absi duraan sitti majeetin taa'e dhiisi ma dhiisi. Way daddaa. Abri dhaabbatanii na eegdanii kan akkanatu maafata ture. Maali? Maali? An jalqaba illee majeetiin piraankii amma dalaynee amma amma kabala jiru hin ta'u taa'e. Atuu waan daabittee asirra haa qabda malee. Aruuza subayyaa teessee piraankiin irra daleete. Hordoftoota kabajamtoota keenya piraankii dhiyoo ta'an dalagu jiru naa kabaladhee naa gootee jira. Ogurmi qat. Haalli godhe naa godhe fi waliin gura. Maaltu haala deemu? Hin bahin. Haala maaltu fide? Piraankii Asii isheen bahin. Tamam. Maal Nama akkas kanarratti kan arrabsite. Amma nuunu silaabdi silaabdi nuunu deetiin nu milkaa'e piraankiin dhiisi. Dhiifama. Dhiisi deetiin nu milkaa'e. Egaa milkaatti guraa. Wagaan irraa kafalee. Wagaan irraa kafalee. Jalqabanii ni majeetii yaalu ture. Way haali wallahi dhugumaan si jaalata akkam taate lafa qabee ni Egaa egaa milkaatti guraa. Lesh ni qabu. Siyaasni hin dura bakka amma jala. Anaa balleessee hunda anaa deebisa akkuma itti fufee jira. Hordoftoota keenya jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota keenya. Dhugaa dubbachuuf anaa balleessee piraanki inni na godhee Daawwattoota kabajamtoota kiyya laal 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 akka isin godha. Laal gatte isin Wallahi waa daama kiyyamta kana kan naa kiyyamta irraa facaatte. Hayyaa hojii keenya. Keessummaan teenya Ni kata ni kata cas ni dachaasu. Ni kata cas. Haa piraanki sin jennu. Piraanki piraanki qaba. Boo ati yaadi gara qabdu dhaabattee nama kana kana arrabsite moo? Wallahi sin arrabsi. Wanni ati naa goote xiqqoon feeteewu. Kanaaf kan piraanki sin jee maal ta'u? Dhiifama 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 daawwattoonni kiyyanatti haaraa isatti darsamii kan guuttee deemtaan. Keessummaa dhiifama haa. Amma dhiisii amma dhiifama. Sagantaa keenya finneeti gammachuu fi jaalalaan barcaa keenyaa fi taphachuu har'a hordoftoota kabajamtoota keenyaa gana taphannee fataa birraa jennaa viidiyoo teenya itti fufaa hangas dhuma sagantaa teenyaa nu daawwadhaan faana turaan afeerraa ta'e. Mustafa. Yaa emelee bakka koo baradhu jeeti. Soqon carqii maal taate? Kanaatii daawwattoota keenya. Antu yaada Wayinatti illee dirmatanii narraa qabdanii. Akka Gargaara gargaara. Aki maal barbaadu maal danda'a jedhu sana godhu nyaata. Khalid. Maal beeku? Maal? Awak mana tahu Amma arraga piraankiin pirogiraama nama siijii waa kana. Yaa hayi seenaa addan isin qaba jee sanuu isin lameen itti. Ana jechaa asin jira. Kalaal. Eeyyuu akkamitti narraan qabin akkamitti akkamitti natti eegdan. Eeba yeroo durarraa. Asumaan keessummaa teenyallee rabbashinee jira warra jiruu fi akkasumatti dhiifama isin jecha haala isaa dhiifamaan dhiifamaa sagantaan teenya itti fumaa Wanta aduma piraankiin kun hin taane yaadu. Sagantaa keekaati. Piraankiin kun isa nuti tagoon ni aarsitu isa. Sagantaa Isin ajaa'ibu. keekaati yaada haflaa kana siif naa qopheesse gammachuu biyyaa fi waan silaa amma qopheessuu qabdu nani haasa'u jiru. Yalla amma waan itti aanuti. Waan si qopheesse isaan isa waan na qopheesse na jedha. Waan itti aanuti. Galatoon ulfaadhu jechaa jira. Daawwattoota kabajamtoota kiyya waan ani silaa laftee ani si qopheesse akkana na goote dubbata arrabsa.